መቃብር ከሌማ ከናፎሮ ቁልቁሉ ዋቀዩ ተኩ አሜን ክርስቶስ ተንሳ አሙታን በአብይ ኃይሎ ስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አጋዞ ለአዳም ሰላም ሚዜሰ ኮነ ፍሳው ሰላም ማቲወን ዋቀዩ ዋቀዩ ከን እሲንጃለቱ እሲንስ ዋቀዩ ከን ጃለተን አቦቲን አልሞሪን ሃርሞሊን ድርገጎን ሸመረን አከሱ መስዳ ኢመን ነጋዋ ቀዮቲ ነከም ጅርቱ አከምጉ ያራ ጌሰን አሜን አርጁማፍ ጃለለ ኢሳ ኢቨመ ኢሳ ከኑፍ ባኢሴ ዋቀዮ ኡማን ኬኛ የሮ ከናን ከኑ ገኢ መቃኒሳ ከኑልፋቴፍ ከንገለቶ ሜኑፋታኡ በገ ኢፈዱአ ከኡ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስን ኢሲን ገኢ ኢጋን ቲብኩን ቲባ ዱአከኡ ጎፍታ ኬኛ ፈይሳ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ እትያደኑ ደዋንተኤፍ ከንማን ወልቀብሲሴ መነ ክርስቲያና ኬሰት ጉያርዳ ሲርነ ቅዳሴ ረት ኩታ ወንጌላ ዱብፈሜ ከኡምሰታ ሲፈኔ ከን በረኑ ተአ ወቀዮ ኡማን ኬኛ አከኑ በርሲሱ አከኑ ጎርሱ እየመ ኢሳ ኑፈተው መተድሬ በርኖ ተኬኛ ከን ታሲፍኑስ ወንጌለ ቁልቁሉ ሉቃስ በቆና ድግደሚ አፉር ለኮፍሳ ድግደሚ ሰገሌ ረት ሰገሌ አከዝጀዱ በሬ ፈሜ አርግና ንወጅን ቡሊ ጀቸከነ ከንዱበተን ነሞታ አብዲኩ ተተኒ መጋላ ኢየሩሳሌም እሼ ሰገሌ ዋቀየው ከሰቲ ዳጋቱረን እሼ ራጂ ጉርጉዳ ከሰቲ አርጋቱረን በከመነን ከደናን ባይናን ከሰጅሩ በከመኒ ቁልቁልማን እኒ ለመታ ከሰጅሩ ከሳ ባአኒ ኢመልቶታ ገረኤ ማሁስ አዴማቱረን ከንዱበተንታ ሰገሌ ከነስ ጎፍታ ኬኝ ፈይሳ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን ንወጅምቡሊ አፈራጀዱ ጎፍታ ኬኛፍ ሄሰኒሩ ከነ ኢላሉዳፍ ወልሲቀኔ ለኮፍሳ ኩደሰዲ እራኤ ገሌ የሙ ኢላሉ ሴና ከነ ጉቱማት ከን አርገኑ ተአ አከስኑን ጀዳ ኩኖ ኢሳን ኬሳ ነሞኒ ለማ መጋላ ኢየሩሳሌም ራ ኪሎ ሜትራ ኩደለመ ከም ፈጋቱ ገረመን ደረ ኤማሁስቲ አዴማቱረኒ ጀዳ ነሞኒ ኩለቸን እንዲቶኮ አባዱ መወንጌለ ከነበሬሴ ቁልቁሉቻ ሉቃስ የሙተው ነምኒ እኒ ለመታ ቀለዮጳ ነመጀደሙቱሬ ኢሳንኩኒስ የሙ ጎፍታንኬኝ ፈይሳንኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ወንጌለ በርሲስ ዋይሳ ከንቤከን በርሲሳ ተውሳ በርሲሳ ዱጋ ተውሳ ከንቤከን አታኡ መሌ ማሉማ ጎፍታኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ገሩ ስርሪት ከንኑ በነቱራን ናሞኒ ኩለመን ገረመን ደረ ኤማሁስት ኢየሩሳሌም ኬሳ ባአኒ ወሶ አዴ ማጅረኑ ከራ ኢረቲስ ከራ አዴ ማቱረን ከነ ኢረቲስ ለማኒ ሳኒ ወሊንዱበቻ አዴ ሙቱረን ወሶ ወሊንዱበቻ አዴ መኑ ጎፍታን ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፈጉያ ዱአሙ አቴ ከኢሰነት ጉያ ዱመሰነ ናሞተ ከን ለቸው ረጅን ወረ ኢየሩሳሌም ኬሳ ገረመን ደረ ኤማሁስ ዴ ማጅራን ከነቲ መከቴ ነመሰደፋተ ኢሳኒ ወጅን አዴሙ ኤገል የሙ ከነስ የሙኒ ኢሳኒ ወጅን ዴሙ
isaan garuu isa hin beekne ture. Sababiin kanaa iji isaanii inni keessoo qabamee ture. Iyyesus Kiristoosiin yookiin Waaqayyoon arguudhaaf iji keenya kan keessa keenyaa, iji laphee keenyaa, iji qalbii keenyaa banamuu qaba. Ija fooniitiin Waaqayyoon arguun hin danda'amu, ija fooniitiin Waaqayyoon beekuun hin danda'amu waan ta'eef. Tariitii kitaaba qulqulluu dubbifnee, kitaaba qulqulluu seera uumamaa irraa kaafnee hanga mul'ata Yohaannisitti dubbisnee seenaa irra jiru, raajii irratti barreeffamee jiru, sagalee Waaqayyoo irra jiru dubbifnee sammuu keenyaan beekuu dandeenya ta'a. Kana jechuun garuu Waaqayyoon beekneerra jechuu miti. Kitaabni qulqulluun waa'ee Waaqayyoo nu barsiisa malee, waa'ee Waaqayyoo maal akka ta'e kitaaba qulqulluu irraa barannee arganna malee, Waaqayyoon arguu kan dandeenyu amantaadhaan. Amantiidhaan namni Waaqayyoon arguu kan danda'u, jireenya afuurummaatiin Waaqayyoon fakkaachuudhaan, Waaqayyootti ol guddachuudhaan Waaqayyoon beekuu dandeenya malee, waa'ee Waaqayyoo beekuu fi Waaqayyoon beekuun garaagari. Namoonni kun lachan Waaqayyoon ni beekuu, garuu Iyyesus Kiristoos Waaqayyoo akka ta'e immoo hin beekan. Waaqayyo addunyaa kan uume ta'uusaa ni beekuu, garuu inni addunyaa kana uume gara biyya lafaatti dhufuu isaa garuu isaan hin beekanu turan. Waliin haasa'aa deemu. Osoo karaa irratti waliin haasa'aa deemanuu Gooftaan keenya Iyyesus Kiristoos gaaffii tokko isaaniif dhiheesse. Karaa kana irratti wanti isin waliin haasa'aa deemtan kun maalidha? Inni isin waliin dubbachaa jirtan kun maalidha jechuudhaan isaan gaafate. Maali laata? Adeemsa keenya keessatti, bara jireenyaa keenya keessatti yommuu karaa deemnus, yommuu boqonnaa keenyaas, yommuu hojii keenyaas mata dureen dubbii keenyaa maali dhalaata? Osoo guyyaa tokko Waaqayyo dhufee maal dubbachaa jirtu nuun jedhee maal dubbachaa argamna laata? Maal haasa'aa jirtu osoo nuun jedhee? Nuti dubbataa jirraa, nuti haasa'aa jirraa, haasaa keenya keessa garuu akka waan Waaqayyo nu hin dhageenyeetti, akka Waaqayyo waan nu hin argineetti lakkoofnee wantoota sirrii hin taane, wantoota Waaqayyo hin jaallanne haasa'uu dubbachuu dandeenya. Garuu akkuma kana Waaqayyo nu gaafachuun isaa hin oolu. Maal haasa'aa jirtu osoo nuun jedhee maal deebiifna laata? Hundi keenya iyyuu hin waamamnaa, waamichi Waaqayyoo gara keenya ni dhufaa, garuu yommuu fuula Waaqayyootti dhihaannu eessa turtan, maal hojjettan jedhamnee gaafatamuun keenya hin hafu. Ergamaan gara keenya dhufee lubbuu keenya fuula Waaqayyoo dhaabu sun yommuu fuula Waaqayyoo dhaabee waa'ee keenyaaf dubbatu, eessaan arge lubbuu kana jedhee dubbata laata? Osoo isheen maal gochaa jirtu? Osoo isheen waa'ee Waaqayyoo dubbattu? Osoo isheen hamattu? Osoo isheen sobdu? Osoo isheen waa'ee qulqullummaa dubbattu? Kamiin nuuf dubbatama laata? Ijaa kana ta'eef yeroo hundaa mata dureen dubbii keenyaa waa'ee Waaqayyoo ta'uu qaba. Waa'ee jireenya afuurawaa keenyaa ta'uu qaba. Mata dureen dubbii keenya yeroo hundaa waa'ee jireenya bara baraa ta'uu qaba. Namoonni kun lachan walii keessaniin inni sun dubbachaa deemtan kun maalidha jechuudhaan Gooftaan keenya Iyyesus Kiristoos isaan gaafate. Yommuu kana Qaleyoophaa inni jedhamu kun deebisee Gooftaa keenya Iyyesus Kiristoosiin akkasittiin jedhe. Ati Iyyerusaalem keessatti keessummaa taatee qofaa kee jiraattaa ittiin jedhan. Ati Iyyerusaalemin hin beektu. Wanta Iyyerusaalem keessatti raawwatame ati hin dhageenye. Ati keessummaadhaa magaalaa kanaaf ittiin jedhan. Sababiin isaa isaan Iyyerusaalem keessaa dhufaa jiru wanta Iyyerusaalemitti ta'e hin beeku. Iyyerusaalem keessatti wantoonni gurguddoon raawwatamaniiru guyyaa sadiin duratti wantoonni gurguddoon raawwatamaniiru, isaan kana dhagahaniiru, kana arganiiru. Wanti raawwatame kun immoo isa irratti ta'uu isaa hin beekanu. Kanaaf ati keessummaadhaa ittiin jedhan. Gooftaan keenyas guyyoota kanatti waan ta'e hin beektu ittiin jedhani. Gooftaan keenyas maalidha jedhee gaafate isaaniin. Maalidha? Hin beeku ta'ee miti. Waaqayyo osoo laftiif samiin hin uumamin wanta biyya lafaatti ta'uudhaaf jiru, amma dhuma biyya lafaatti, amma du'a ka'uu walii galaatti, addunyaa irratti wanna ta'u hunduma isaa iyyuu Waaqayyo ni beeka. Wanti fuula Waaqayyoo duraa dhokate wanti tokkollee hin jiru. Guyyaattis kan hojjetame,
halkanittis kan hojjetame dukkana keessattis ifa keessattis wanti raawwatamu hundumtuu fuula waaqayyoo duraa kan dhokatu miti. Haa ta'u malee maalidha kun ittiin jedhe? Innis isaanis deebisanii akkasittiin jedhan fuula waaqayyoo fi fuula uummataa hunduma duratti hojiidhaan dubbii isaatiin raajaa cimaa kan ture waa'ee iyyesuus isa naazireetidha ittiin jedhan. As keessatti wantoota baay'ee dubbataniiru. Tokkoffaa fuula waaqayyoo duratti amanamaa kan ture. Fuula namaa durattis dubbii isaatiin hojii isaatiin jaallatamaa kan ture waa'ee iyyesuus isa naazireet waa'ee isaa dubbannaa ittiin jedhan. Eega kan dubbataa jiranii gooftaa keenya iyyesuus kiristoosittidha. Inni isaan dubbatanis isumattidha. Abbooliin keenya yommuu mammaakanii mammaaksi tokkotu jira akkas jedhu nama owwaalee galeetti du'a himuu jedhan. Namoonni kun akkas ta'an wanta isarratti raawwatameyyii isatti deebisanii himaa jiru. Itti aansee akkas jedha. Innis angafti lubootaa isas angafni lubootaa akkasumas geggeessitoonni keenya du'atti dabarsanii akka isa kennanii fi akka fannisan nuti garuu Israa'eliin birma duubaasa jennee abdii godhachaa turre kunoo kun erga ta'e arra guyyaa sadii ta'eeraa ittiin jedhan. Amma kun hubannoo isaaniiti, beekumsa isaaniiti. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos gidiraa fudhachuu isaa, dhiphina fudhachuu isaa arganiiru, dhagahaniiru. Garuu maaliif akka dhiphate, maaliif gidiraa kana akka fudhate garuu waan tokko illee hubannoo hin qaban. Akkasumatti geggeessitoonni angafti lubootaa callisanii du'atti dabarsanii akka kennan, akka guyyaa jimaataa fannoo irratti baasanii fannisan kan qofaa beeku guyyaa sadiin duratti. Sana booda wanta raawwatame kaayyoo inni gara biyya lafaatti dhufeef sirriitti hin hubannisa. Sirriitti muuxannoo kanaa hin qabanu turan. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos dhuguma fannifameera, fannifameera. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos du'eeraa, du'eera. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos guyyaa jimaataa fannoo irratti fannifameera, fannifameera. Kaayyoon fannifamuu gooftaa keenyaatiif hubannoon namoota kanaa garuu addaddummaa guddaa qaba. Isaan kan eegan uummanni Israa'el mootummaa yookiin qeesaar kan jedhamu kan mootii biyya Roomiin garbummaa jala jiru waan ta'eef geggeessitoonni biyya Israa'el keessa jiran Heroodsifaan, Pilaaxoosfaan mootii lammii biyya Israa'el qaban osoo hin ta'in biyya Roomaatiin kan mudaman sabummaan isaanii biyya Roomaa kan ta'e biyya Roomaatti dhufanii uummata Israa'el bakka sadiitti kukkutanii namoota bulchaa turanidha. Isaan bittaa biyya Roomaa kana jalaa birmaduu nu baasa jedhanii eegu malee du'a bara baraa jalaa birmaduu nu baasaa muuxannoo jedhan, beekumsa jedhu, hubannoo jedhu isaan hin beekanuu turan. Inni kan gara biyya lafaatti dhufe kaayyoo nama ta'uu isaa isaan sirriitti hin beekanu. Inni garuu akkuma kitaaba qulqulluu irratti caafamee jiru gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos dhiphachuun isaa, gidiraa fudhachuun isaa waa'ee jireenya biyya lafaatiif, waa'ee jireenya ilmaan namootaa warra biyya lafaarra jiranuutiif, waa'ee uummata waggaa 1500 si'ool keessa gubachaa turaniif, waa'ee garbummaa daabiloosiin qabamanii warra sodaa du'a jalatti bitamanii turaniif nama akka ta'ee fi akka du'e akka gara owwaalaatti gadi bu'e isaan muuxannoo kana hubannoo kanaa hin qaban. Kitaabni qulqulluun nutti dubbata. Waaqayyo Addaam abbaan keenya yommuu inni cubbuu hojjete, yommuu inni abboommii isaa cabse du'atti murteesseera. Du'i kunis du'a ni duuta jedhee jalqaba akeekkachiiseera, seera kenneeraaf Addaam abboommii Waaqayyoo cabsuu irraan kan ka'e du'itti murtaa'eera. Du'i Addaam waggaa 1500 guutuu Addaamirra sanyii isaa hundumaa kanarra kan turedha du'i kun. Haa ta'u iyyuu malee Addaam du'a kana jalaa birmaduu ba'uudhaaf, Addaam du'a kana jalaa bilisa ta'uudhaaf aarsaa inni dhiyeessaa ture, hojii gaarii inni fuula Waaqayyootti hojjechaa ture, cubbuu isaatiif dhiifama argatullee bakka boqonnaa isaatti kan isa galchu garuu hin taane.
ilman namota cubbud ala nufesana irra qulqullesu indandeñi arsar rajota kadannan lubota bekumsi ayota barsifni abota wadana botaf kenname inni dura inni daknaqaba inni sirna arsamana qulqullumatira watamature hundumtu adamin kana jalabir maduba su indandeñi kana fida qulqullum paulos erga galatia retrede debise hoji sera isinim fayisu hoji seratin qulqullau indandeñu hoji serati motu mawaqayoti galu indandeñu da hoji sera kun dagna qabal hoji sera kan jedame abbomi kurnan osoin tain hoji sera kan jedame sirna arsa mana qulqullumma isheka kumu fakisa tirawa tamatureda isan kun undumtu ilman namabir maduba su indandeñi bodagaru waqayyo gooftan wada ilmana maaf seenin guguyan shanif walakkan yemura watamtetti sami irrabue waye sanyi adda hundumab namata era guyajima tafannorra olera malif yojennu qulqullum paulos akasnun jeda ibrota buqonna lamalakosa kudafur hanga kudashani irratti duwa irratti angoy saqabacha ture duwan dabamsisudaf innis dabilosida ajed duairratti ango kan qabacha ture dabilosida kana duairratti sa ango qabacha ture kana duai saatin dabamsisudaf sababin kanao namratti kan murta e dua wanta e gati dua kana ilmana matif kafalu do waqayyo namate gati dua ilmana ma irratti murta e min dan cubbu dua wanta e adam du era bakka adam du e gati adam kafale adamin dua moate yamukau adam dua kawakka qabatu adam si orkesa garagannata ti dukkana kesa garayfat dua kesa garajrenyat akadarbuf waqayyo namate garabi yalafa kana rufera dueras fonu faten duera inna amalum maisatin himbelau hinebotu hinyatu hinugu kundum tusafin sifau dadabini safin sifau amma garu fon kun hundum tusaf sifau ufatera wanta efida kana fitian se marjeda barajrenye isani gu hunduma wa esodadu atin garbumma jalatti war hidamani turan birmaduba suf fonif igan qoddati yokin fonif igan namate waqayyo goftan war duetti murtay birmaduba sudaf war cubbudan qabamani jiran war bitta dabilosin qabamani jiran birmaduba sudaf waqayyo namate era waqayyo gati ilmanama duetti murtay sana duaysa isa fudachudan jireenya isaammo ilmana maatif kennuudaf waqayyo namate guyya jimaata du'era qulqullum paulos akasnun jeda qorontos tokofa boqonna kudashan lakkoofsa sadi hanga afuri gubbatti akasnun jeda kitabni akkuma dubbatu kristos waye cubbu kenyaatif ni du'e ni awwalamis jeda kana waye cubbu ilmana maatif iyesus kristos du'era guyya jimaata fanno irratti saaja irratti fannifame saa sagal irratti lubbu isaa dabarse kennira saa kura tokko irratti immo gara uwalaatti dabarfame uwalameera gooftaan keenya iyesus kristos egaan isaan garu kana akkasittiin inubanne du'i kristos ilmana maaf jireenya ta'uisa inni biyya lafaatiif arsaa qulqulluu ta'uudhaaf akka dhufe hubanno kana hin qaban ummanni israa'el yammuu biyya misiraa keessaa ba'uudhaaf ka'an waaqayyo karaa museetiin mana namoota tokko tokkootti mana hunduma isaaniittillee hoolaa faasikaa qopheessaa hoolaa kana haa qalanii arsaa dhiyeessanii hoolaa kanas nyaatanii arsaa dhiyeessanii nyaatanii biyya misiraa keessaa haa ba'anu jedhe kanaaf ajajuma kanaan ummanni israa'el hoolaa kana arsaa godhanii innis faasikaa waaqayyooti kan jedhame arsaa kana dhiyeessani biyya misiraa keessaa ba'aniiru. Haa ta'u malee baraka kumoofaa sirni arsaa kun arsaan hoolaa arsaan loorii kenname kun ilma namaan qulqulleessine haa ta'u iyyuu malee fakkeenya ta'eera gaaddidduu ta'eera. Gaaddidduu isa dhufuuf jiru fakkeenya waa'ee isa dhufuuf jiruuf agarsiistuu ta'eera. Kakuu haaraattoo gooftaan keenya iyyesus kiristoos cubbuu addunyaa hundumaa kan barbadeessu ilma namaa kan qulqullees hoolicha waaqayyoo isa dhugaa ta'ee samii irraa gara keenya dhufeera. Kanaaf arsaa isa dhugaa ta'ee guyyaa jimaataa fannoo irratti ofii isaa arsaa taasisee dhiyeesse. Inni arsaa ta'e akkuma ummanni Israa'el hoolaa kana arsaa dhiyeessanii
birmadu biyya Misira jala akka ba'an ilmaan namootaas bittaa seexanaa jalaa bittaa diinaa jalaa birmaduu kan baane Kiristoos Yesuus aarsaa ta'eetu. Inni angafa lubootaa isa dhugaatii inni angafa lubootaa isa dhugaa ta'ee aarsaa bara baraa isa samii irraa bu'e ilma namaatiif jecha dhiyeesseera. Kanaan ilmaan namaa birmaduu baaneerra. Nuti abdii kan godhanne Iyyesuus Kiristoosiin ammas Iyyesuus Kiristoosiin kan amannu akka warra Yihuudootaa biyya Roomaa jalaa birmaduu nu baasa jennee osoo hin ta'in Iyyesuus Kiristoos du'a bara baraa jalaa birmaduu nu baaseera jennee ni amanna. Amantaan dhugaan isa kanaa isaan garuu amantaa kana hin qabanu. Amantaa kana hin qabanu ture. Egaan haa ta'uutii yommuu kanaa namoonni karaa kanarra turan gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoositti waa'ee kana itti dubbatanii kun erga ta'ee har'a guyyaa sadii ta'eera. Akkasumas immoo nu keessaa shamarranii ganama obboroodhaan ka'anii gara owwaalichaa dhaqan nu dinqisiisanii foon isaa yommuu dhabanittis jiraataadha kan jedhu dubbii ergamootaa mul'ata ergamootaa nutti imanii argineerra nuun jedhanii jechuudhaan gooftaa keenyatti deebisanii iman. Itti aansees gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos namoota kanatti beekumsa isa dhugaa isa jireenya ittiin argamu isaanitti himuutti ka'e. Gooftaan keenyas deebisee akkasittiin jedhe. Amma isaan dubbatanii xumuraniiru amma immoo darabeen kan gooftaa keenyaati. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos dubbii ilma namaa dhagahee deebii kan kennudha waan ta'eef. Akkuma har'a yommuu isa waammannu nu dhagahee deebii nuuf kennu namoota kanas isaan dhaggeeffatee deebii isaaniif kennuutti eegale. Akkasittiin jedhe isin warri hin hubatin raajonni waa'ee isaa kan dubbatan amanuu irraa boodatti kan haftan Kiristoos Yesuus gidiraa kana hundumaa akka fudhatuuf sana boodas ulfina isaatti akka deebi'u akka isaaf malu hin beektanii ittiin jedhe. Kana booda Musee fi raajonni waa'ee isaa kan dubbatan kan barreessan hundumaa isaaniif hiikee jedha. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos namoota abdii kutanii gara mana isaaniitti deebi'aa turan. Namoota abdiin isaanii itti dukkanaa'e birmaduu ba'uudhaaf osoo abdachaa turanii garuu qaamni isaan birmaduu baasu dhufe kun duraa ajjeefameera jedhanii amanan nu duraa du'eera ajjeefameera fannifameera gara owwaalaatti dabarfameera jedhanii abdii kutanii warra galaa turan warra itti dukkanaa'a jiru kanatti ifa baasuudhaaf amantaa isaanii isa sirrii hin taane amantaa qajeelaa itti kennuudhaaf gooftaan keenya dubbachuutti eegale. Raajonni Museen, raajonni gurguddoon Museen akkasumas isaan ka'an waa'ee isaa kan dubbatan, waa'ee isaa kan haasa'an tokko tokkoon itti himuutti ka'e, itti dubbachuutti ka'e. Akkasis jedha. Egaan kitaaba qulqulluu yommuu dubbifnu seera Musee irraa ka'e hanga raajotaatti kan jiru qabiyyeen isaa giddugalli isaa waa'ee fayyina ilma namaati. Wanta biraa of keessaa hin qabu. Kitaabilee qulqullaa'oon kaayyoon isaanii dubbii fayyinaati. Waaqayyo ni dhufaa addunyaa kanas ni fayyisa jedhanii dubbachuudha. Seera mukeessee keessatti fakkeenyaan ka'ameera. Raajonni immoo raajiidhaan dubbataniiru. Kakuu haaraatti fakkeenyi kun dhugaa ta'ee gaaddidduun kun qaama godhatee gara addunyaatti dhufeera. Kakuun haaraan kana nu barsiisa. Kakuun haaraan hiikaadhaa. Kakuun moofaan immoo dubbisadha. Kan kakuu moofaatti dubbafamee jiru kunotiyyuu hiika argate kakuu haaraa keessatti. Hiika argateera. Kanaaf Iyyesuus Kiristoos gara addunyaa akkuma dhufu akka du'u akka ilmaan namaa qulqulleessu akka birmaduu baasu Museen dubbateera. Raajonni dubbataniiru. Isaan keessaa kitaabilee muraasa kaasuudhaaf akkas nuun jedha. Seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 1 gubbaatti uummanni Israa'el biyya Misiraa keessaa ba'uudhaaf akkuma aarsaa dhiyeessanii biyya Misiraa gadhiisanii ba'an Kiristoos Yesuus aarsaa keenya ta'ee
nuti immoo si'ool keessaa gara gantaatti ceene irraa gara jireenya bara baraatti galleerra. Irra deebiin seera ba'uu boqonnaa 17 lakkoofsa 8 gubbaatti seenaan caafamee jiru akkas jedha. Ummanni Israa'el osoo biyya Misiraa keessaa ba'anii jirani daandii irratti naannoo raafid yommuu ga'an warri amaaleqootaa warri hinamaniin naannoo raafid jedhamutti ummata Israa'elitti waraana banani. Yommuu kan abbaan keenya Museen Iyyaasuudhaan akkasittiin jedhe, ati dargaggoota warra waraanaaf qophaa'oo ta'an fuudhiitii adeemi. Ani uleen Waaqayyoo harka koo jirti waan ta'eef gara tulluutti ol nan ba'a jedhe. Museen gara tulluutti ol ba'ee harka isaa diriirse. Harka isaa kallattii lammaniin yommuu diriirsu ummanni Israa'el ni mo'atanii. Ammas kun fakkeenyadha kakuu haaraatti. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos guyyaa jimaataa yommuu fannoo irratti harka isaa lamaan diriirsee addunyaadhaaf dabarsee kenne, yommuu sana ummanni Israa'el yookiin ummanni Waaqayyoo bittaa diinaa seexana amaaleeqotatti kan fakkeeffaman seexana jalaa daabiloos jalaa birmaduu baanee mo'anneerra. Kun kakuu moofaatti waa'ee Iyyesuus Kiristoos kan dubbatamedha. Kana malees abboonni keenya raajonni akka gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akka gara addunyaa dhufe akka du'u, akka gidiraa keenya hundumaa fudhatu, akka ba'aa ilma namaa hundumaa baatu akkas jedhanii dubbataniiru. Raajii Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 4 gubbaatti akkas jedha. Inni garuu dhugumaan dhukkubbii keenya ofii irra kaa'ee mudama keenyas ni baate. Inni garuu waa'ee daddarbaa keenyaaf ni madaa'e. Sababii yakka keenyaaf ni reebame, ni caccabsame, ni caccabe. Sababii yakka keenyaafis reebame caccabe. Madaa isaatiin nuti fayyinee nuun jedha. Inni dhugumatti waa'ee cubbuu keenyaaf reebame, waa'ee cubbuu keenyaaf fannoo irratti sa'aa 6 hanga sa'aa 11 fannoo irra ture, reebamee itti tufamee gidiraa hundumaa fudhateera waa'ee keenyaaf. Kun waa'ee koo akka dubbate akkamitti hubachuu dadhabdaniittiin jedhe. Raajoonni kanaa sa'an akka reebamu, akka fannifamu, akka du'u, akka gidiraa hundumaa fudhatu, akka du'a mo'atee ka'u kan caafamee ture kana maaliif hubachuu dadhabdanii? Maaliif beekuu wallaaltanii? Kana amanuu irraa maaltu dubatti isin hambiseettiin jedhee isaan dheekkame. Kana malees akkas nuun jedha raajii Hoosee boqonnaa 13 lakkoofsa 14 irratti qabaasi ol keessaa nan isin nan baraaraa, du'a keessaas birmaduu isin nan baasaa. Yaa du'a arfiin kee eessa jiraa? Yaa si'ool balleessuun kee eessa jiraa? jedha. Egaa raajoonni abboonni keenya dursanii Waaqayyo gara addunyaa dhufe du'a ilma namaa irratti aangoomee ture kana akka balleessu arfii du'a akka cabsu raajiidhaan dubbatameera. Raajii Isaayyaas boqonnaa 25 lakkoofsa 8 irratti akkas jedha. Yaa du'a bara baraaf ni liqimsaa. Du'a bara baraaf ni liqimsaa. Waaqayyo gooftaan imimmaan ija irraa ni haxa'a jedha. Kadhaabbootaa hundumaa dhagahee, kakuu abbootaaf seene hundumaa fiixaan baasee raawwatee gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos du'aa ka'uu isaatiin du'a ni liqimsaa, hamma bara baraatti ni balleessa jedhamee raajiidhaan dubbatameera. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos du'a irratti aangoo kan qabu waan ta'eef dursee isaaf dubbatameera. Raajiin kun waa'ee isaa akka ta'e fakkeenyi ka'ame waa'ee isaa akka ta'e akkas jedhee dhugaa baheera. Raajii Yoonaas boqonnaa 2 irratti raajichi Yoonaas garaa qurxummii keessa guyyaa 3 halkan 3 akkuma ture gooftaan keenya akkas jedhe. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 12 lakkoofsa 39 hanga 40 irratti akkas jedha. Yoonaas garaa qurxummii keessa guyyaa 3 halkan 3 akkuma ture, ilmi namaas garaa lafaa keessa guyyaa 3 halkan 3 ni tura jedhee bartoota isaatti dubbate. Warra gaaffii isa gaafatan, sibiraa milikkita arguu barbaannaa, sibiraa raajii arguu barbaannaa warra ittiin jedhan
Rajin kana male kan birasi ni finke namu eden akuma yonas gara qurtummi kesa guyasa di valkansa di bule ilmina masakasta ni du ani awala mu guyasa di boda garu nika atinje de kanaf goftan kenye Iyesus Kristos akadu amote kaw raji andu batamera kuni sinafne goftan kenye Iyesus Kristos kaku harat akuma rajoni saf dubatan akuma karamu seti ni saf dubatame dua kawisa tokkola majede isanittime duguma goftan kenye Iyesus Kristos duamu atekeira duguma arfi du acabseira duguma olantumma du abarbade seira duguma addamirati kan angome ture wagga kuma shani dibashan addamin bitakan ture angonda bilo sirrafu damera arfin du acabera arfin du acabera akasnu njeda wangela Matheus buqonna digdemi saddet lakofsa shanir angaje atiyamu ilallu shamarran halkanin ka ani garo wala fon gofta kenya urgoftu dibudaf worrekan sanatti ergamonni waqayyo akkasitti injedaniru isin ya duberto tanana kristos yefasafanni fame akka isin barbaddanu nan beka hata umale akkuma dubbate kaera male asin jirudu kottati ilalatti injed male visafanni fame tinjed isan arganiru antaef Iyesus Kristos magala Iyerusalem kesat akuma Lukasif qaleo pandubatan qabameera rebameera fannifameera duera kanaf isan kan bekan fannifamu isa duu saati ergaman waqayyommo misrachu kan isan ittihime inni fannifame fannorra turesun inni Yosefi fi namtichi halkan mila gofta jela dufeta ebaracha ture Nikodimos harme isa gifti kenya dubaro Maria duka buwai sajala tamakul kullu Yohannis wa jinin kafanani owala harati owalu isani kanabeku garu inni garo owala bufame ture kun amma mogu ya sadif halkansa di owala kesa ture dua muate ka era kanafida akuma dubate ka era tinjad inno durse dubate era manakul kullu ma kanadiga wangele Yohannis bukona la malakufsa kuna sagal gubat mana qulqullu ma kana diga guyasa ditde bi senan kasa tinjede mana qulqullu ma kan jede foni sat guyasa ditinan ka tinjede wangele Matheus buqonna de 17 lakofsa digdami sadi irratti ilminama niqabama ilminama dabar fameni kenama ni ajjefa mas guyasa di boda garu humna isatin duani ka ajde tidubate rakanaf goftan kenya akuma rajutan dubatame akuma inni dubate duera duamu atekeira kana qulqullum paulos akasnu njeda qorontos to kofa boqonna kudashan lakofsa digdama anga digdami to kotti ammagaru jeda ammagaru kristos waradu ankesa isajal qabayokin anga fata e ka era jeda anga fa du'a ka unkenya gofta kenya Iyesus kristos ida isadurati kan du'a mote ke to kolle hinjiru du'il manama irati mo achature kan ballese humna isa kan ballese arti isa kan cabse gofta kenya Iyesus Kristos ida inni anga fa du'a ka u kenya tae nuti mo isatti ansini akka du'a mo ne kan akka humna isatin du'a mo ne kanuf gofta kenya arfi du'a nu ra cabse anga fa du'a ta u kenya tae ka era gofta kenya Iyesus Kristos lakofsa digdami to ko gubba irati mo akazjeda du'i karana matin gara dunya sene du'a ka unis karana matin ta era namni hundu addamin akumadu kristosin mojirata tajeda karana matin du igara addunya senera kara addami fewanin du igara addunya senera amma garu karana matin namakante waqayyo ilma waqayyo Iyesus Kristos karaisatin du akauntera karaisatin gammachunter karaisatin jireñi barabarater karaisatin jaraliter karaisatin nagantair kara Iyesus Kristosin du akaum barabarater kana goftan kenye Iyesus Kristos wantarawatame wantate hunduma tokotokon akadu amote kai akka inni kan waqa barabarate itidubate amma yugaru namonni kun isanin bekan Musee rakae amma rajotat wanta waye isaf dubatame itihime yammu kanas erganni tihime erga gafini sani debi e boda magala e mahus bakka isan naqan kana gaani yammu achi gau yammu achi gaanus gofta kenyi Iyesus Kristos amma yu isabe ku indandeñi yammu kana karafa gode mase anitiyu gafito kommo saf esani gafito ku saf esani gafin kunis mata dure kenyada
nu wajjin buli. Barsiisaa isaanii, gaaffii isaaniif deebii kan ta'e, abdii isaaniitti dukkanaa'eef ifa kan tore, kottu nu wajjin bulittiin jedhan. Sababiin kanaas dukkanaa'eera. Guyyichi dukkanaa'eera waan ta'eef kottu nu wajjin buli. Mana keenya seeni jedhanii dirqisiisanii yommuu kana isaanii wajjin buluudhaaf mana isaanii seenee isaanii wajjinis maaddii irra taa'ee jedha. Yommuu isaanii wajjin maaddii irra taa'u maaddii kana eebbisee isaaniif kenne. Yommuu kanas iji isaanii ni baname, isa beekanis nuun jedha. Dubbii sagalee isaatiif maqaan Waaqayyoo kan galatoome haa ta'u. Jalqaba namoonni kun isa akka hin beekneef iji isaanii qabamee waan ta'eef iji isaanii ittiin Waaqayyoon beekuu danda'an, iji qalbii isaanii qabameera waan ta'eef amantaa isa Iyyesuus Kiristoos bittaa biyya lafaa, mootii biyya lafaa godhanii waan isa eeganiif warri Yuhudootaa amantaa kana keessa jiru waan ta'eef isa beekuu hin dandeenye. Amma garuu inni gooftaa lafaaf samii waaqa hundumaa gochuu danda'u ta'uusaa beekani. Ija isaaniitu isaaniif baname, mana isaanii seene, maaddii isaanii irra taa'e, maaddii isaanii isaaniif eebbise, kutee isaaniif kenne, harka isaatii fudhatanii nyaatani, harka isaatii fudhatanii sooratani, mana isaanii Waaqayyoo seene. Yommuu kana Waaqayyoon beekani. Har'as Waaqayyoon beekuu kan dandeenyu waa'ee Waaqayyoo kitaaba irraa dubbifnee miti. Waa'ee Waaqayyoo waan kitaaba qulqulluu irratti dubbatame beekne qofaaf miti. Amantaa yoo qaban, yoo keessi kee iji keessa keenyaa, iji qalbii keenyaa banamee gaarummaa Waaqayyoo, jaalala Waaqayyoo jalatti of tiksinee yommuu jiraachuu dandeenyu, yommuu abboommi isaa eegnu, yommuu jireenyi keenya hafuurawaa ta'ee gara Waaqayyootti siqaa deemnu Waaqayyoon beekuu dandeenya. Kana hundumaa argachuu kan danda'a. Namoonni kun abdii kutataniiru. Kana jechuun har'as jireenya keenya keessatti karaa adda addaatiin hojiin ta'uu danda'a. Cubbuu hojjennee yakkinee ta'uu danda'a. Yommuu yakkinus kana hundumaa balleessee Waaqayyo cubbuu koo naaf dhiisaayee jennee ofii keenyaaf akka Waaqayyo dhiifamanuuf hin gooneetti bakka Waaqayyoo buufnee ofirratti murteessina. Kun ga'ee keenya miti. Kan nutti dukkanaa'e hojii hamaa hojjechuudhaan, daddarbuudhaan, abboommii Waaqayyoo cabsuudhaan kan abdiin keenya nutti dukkanaa'e ammallee Waaqayyo nuuf ibsuudhaaf Waaqayyo abdii bara baraati, abdii dhugaati, abdii ifa keenyaati. Kanaaf ammallee Waaqayyoon abdachuu qabna. Ammallee bakka rakkoo keenyaa keessa dhaabbannee Waaqayyoon kottu nu wajjin buli, mana keenya seenii nu wajjiniin jiraadhu, mana keenya seeni, maaddii keenya eebbisi, mana keenya seeni, jaalala nuuf kenni, mana keenya seeni, nagaa nuuf kenni, mana keenya seeni, gammachuu nuuf kenni jennee kadhachuu qabna. Bartoonni bakka isaan sodaatanii balbala cufatanii ta'anii jiranitti gooftaan keenya balbala cufamaatti ol seenee warra nagaa dhabaniif nagaa kenneera. Warra sodaachaa turaniif sodaa isaaniirraa balleesseera. Ammas Waaqayyoon warri yakkine, warri daddarbaa hedduu qabnu Waaqayyoo na waammannu, kottu nu wajjin bulitti na jennu, sagalee Waaqayyoo haa dhaggeeffannu. Mul'ata Yohannis boqonnaa 3 lakkoofsa 20 irratti akkas jedha: kunoo balbala irra dhaabbadhee nan rukutaa, eenyu illee yoo sagalee koo dhaga'ee balbalichas yoo naaf bane gara isaa nan seenaa, isa waliin irbaata nan nyaadhaa. Luqaasiif Qaleyoophaa qofa wajjin miti nu wajjin illee mana keenya seenuudhaaf, nu wajjin illee dhufee mana keenya keessa seenee maaddii keenya eebbisuudhaaf. Har'as Waaqayyo Waaqa amanamaadha. Kottu nu wajjin bulitti na jennu. Namoonni kun abdii guutuu warri hin qabne abdii guutuu qabaataniiru. Kunoo daandii shakkii kana keessaa ba'ee Luqaas, qulqullichi Luqaas daandii kana keessaa ba'ee wangeela caafuudhaaf nama ga'e, nama dhumni isaa isaaf bareededha. Kanaaf dhumni hunda keenya akka bareeduuf Waaqayyoon amanachuu, Waaqayyoon abdii godhachuun hunda keenya irraa ni barbaachisa. Kan nu barsise, kan nu gorse Waaqni abboota keenya maqaan isaa kan galatoome haa ta'u.